Tunini dhaamsaa fi ergaa maanguddoota Oromoo. Maanguddoonni warra laf bule, ayyoota, war waan hedduu beeku, jiruuf jireenya keessatti waan hedduu arge. Duuba dhaamsaa fi ergaan maanguddoo waan jabduu. Jaarrolee biyyaa maanguddoo waan isaan jedhanii gurrit kennanii dhageeffachuu malan. Laf nama jabeessa waaqi namaa kenne laf tissanii eeguu malan. Akka laf jabeessan jaarroleeni beektoti ayyooti maan jetti? Waaqi nama uume, nama uume sun akkan jedhee eebbise. Ati gurba laftan sitti gubba laf jabeessi jedheen. Laftan beeku waaqi akka nu jabeessinu la nuu kenne nu jabeessi laftan. Laf maaliin jabeessan? Aadaan jabeessan. Laf maaliin jabeessan? Qajeelumaan jabeessan. Laf maaliin jabeessan? Qulqullinnaan jabeessan. Tokkummaan waan jabduu. Unity is power akkuma warri adiilleen jedhu sun jechuu. Waan tokkummaa maan jetti jaarroleen biyyaa? Ilmaan Oromoo tokkummaan akka waliin jiraatan, akka wal dandahan, akka wal baatan, akka wal bira ejjanii walti birmatanii malkaa wal taakkisiisan, bar wal hulluussisan. Isan walii diinaaniti, isan walii obboleeyyanii, ilmaan gara haadha tokkooti. Ardhallee Oromoon yo tokko hin ta'in, yo diin walti taate, tokkollee homaa hin baatu. Aadaan nafa, nafa ufii abbaa jabeeffataa jedhan. Afaan, aadaa fi eennummaa ufii jabeessanii ijoollee itti guddifachuu malan. Tan irrattoo? Aadaa teessan jabeessaa. Ijoollee didiqqoollee tanum barsiisuu qabna. Haadha abbaatti wa barsiisa ijoollee jalqaba. Adoo mana barumsaatu hin duun. Achi dhufanii ijoollee fi tan barsiisu, aadaa barsiisu, safuu barsiisu. Maan jennaan aadaan eenyummaa keenna. Aadaan nafa, nafu fi abbaa jabeeffataa jedhan. Eenyummaa sab tokko keessa afaanitti taanee tokko aadaa wanni beekamu. Afaan keenya jabeeffachuu qabna, aadaa teenya jabeeffachuu qabna. Nageenni hangafa. Nageenni gar waan cufaan nam geessa. Gar nageennaa nageenni qofan nam geessaa jedhan. Waan nageenna kana dhaamsi jaarsi biyya maani? Oromoon nagaa barbaada. Dachee bal'oo qaba. Yoo garaa fayyaa taane, hoo garaa qulqulluu taane, hoo wal jibbuu baanne, hoo wal cabsuu baanne, waayini kaleechas waaquma, har'as waaquma. Hin dhabdan waaqarraa, waaqarraa hin dhabdanii. Dursee hangafni maalinni? Nageenya. Yoo nageenyi hin jiraatin, hoo nageenyi hin jiraatin barmoonni hin jiru. Hoo nageenyi hin jiraatin nyaanni hin jiru. Hoo nageenyi hin jiraatin saan hin jiru. Hoo nageenyi hin jiraatin kan uffannee miidhagnee deemnu kun miidhagni hin jiru. Inni guddaan nageenya. Oromoon fardaa fi ulfinni guddaa qaba. Fardii ufuma seer qaba sirna gadaa keessatti. Fardii akka namaan laalama. Waan farda kanaa maan jedhan ayyootii? Seeri fardaa seer namaati. Oromoon gumiin gaawammaa yoo teettullee maan seet qara waan farda dubbatti. Fardi kunin beera dheebuu deeme dura namaan kuta. Aada jilaa, baallii, jil adda addaa cufa farda kanaan tolchan. Godaanna ijoolleen cufa itti fa'atanitti yaabbatanii fa'atan. Tanaaf seer fardaa jajjaba lafaa qabdi. Aadaan farda tunuu silaa jabaachuu malte. Fardi galati hin baan namaa qaba. Laftan fardaan harka qaban. Aadaallee fardaa harka qaban. Baalli tan namni wali akka walirra fuudhaniin farda. Tanaaf fardi qooda aadaa kee jiruu fi Oromoon akka kiyya farda jabeessuu marte. Fardi uumamallee namatti aana. Aadaallee namatti aana. Aadaa gadaallee baallii fardaan fuudhan. Aadaan hedduun fardaan taati. Warri loon qabu mirgi looniitiin ka qubatu farda. Fardaatti hangaf jedhan. Fardi namaatti taan jedhan. Waan farda kan yoo dhaatan boor boree boruun manaan facaasa. Didiimaa tan dhuu duuba kuriin marxa facaasa. Didiimuttu subbaan bitee makkoon ilmaan badhaasedha. Waan harka qabani, waan fuudhani jabeessuu malani. Kara baateeni waan si kennani, waan harka qabdu, waan guldeemuu jirtu jabeessuu malani. Tan irratti ergaan jaarrolee Oromoo maani? Nami hin baradhi jedhe barnooti jabeessuu qaba. Nami hin horsiisi jedhe hormaati jabeessuu qaba. Nami hin qoti jedhe qonni jabeessuu qaba. Tanaaf waan qabattan irra cicha jabeessaa hojjadhaa fiixaan baasaa. Yoo isan jabaattanii hojjattan Waaqilleen isan gargaaraa. Nama homaa hin hojjanne ka hujii hin qabne Waaqilleen bir hin ejju beekaa. Maan matala sii kenneeni akka ati hojjachuu dandeettu. Akka ati chachootee waan sii mal tolchuu dandeettu Waaqi qalbila sii kenneemii. Qalbi Waaqi sii kenneen, nagaa Waaqi sii kenneen, waan Waaqi immoo tolchi siin jedhe kan tolchuuni nama ta'i. Ceerii waan jabduu. Safuu qabaachuu malan. Nami ol guddatulleeni waan ceeraaf fokkoo gargari baafatee, aadhaaf abba ufi irra baratee, jabeessee gulguddachuu male. Tan irratti ergaan hoo? Ee akkasi Oromo teenna fula jirtani kaaba kibba baha dhiya jiddgaleessa ijoollee qabna waan hedduu qabna jaarsa jaarti qabna diqqaa gudda qabna nami diqqaan nam gudda irraa wa barata aada teessan jabeeffadha aadaan eenyummaa sab tokkoo wanni ibsaa tokko keessa aada yoo aada te hin jabeessin eenyummaa kee hin jabeessine jechuu nami ammoo aada ufii lakkisee aada orma alchu ka yookaan aada warra dii fakkaadhi jedhee akka warra diitti qullafa deemu ka yookiin immoo afaan dabee afaan aadaa Oromoo gadaa Oromoo keessa hin jirre afaan safuu afaan ceeraa jedhan kun cufti Oromoo bira safu ceera fokko nami ceera fokkoo dhaba immoo hin badaa jechuudha. Waan jaarroleen teenna nuu dhaamte jabeessinee hujii irra oolchuu malle. Horaa bulaa deebanaa.